family kena magana tagartan. Boru am busy da baye busy. Busy sin jenna online rada wam sitin fakkatin silgi to ko jansi majela wala. Kuni short akan ke akapul tasuri. Isa ilakasi uhafu kaya jechu. Harka kanani harkatti che kana laptop pasti roba. Achilala kana kana wala harka kana silki teksti devisa akasisi. Yo tasalle tayi ani mug yo anta salle muge te korri ne kabeti teksti nama de devisu de dabe voice nama de devisu de dabe teki oso marka wa varresu muge na jirtani resi. Okay, sinis warabana erga wallahi billahi warrina jala jirtan hundi keessa isin dhiira tokko wajjin seente haasofnaan achuma waraabana erga sagalee isii jechuudha. Sirriitti waraabana erga. Ki warri koomenti family man ki umri na dheeradha. Video bar at enjoying goonan akkana kaamera dhiqanii na eegana biiftu. Kaameratti dhiqaniitu mataan. Inshallah ijji ati limsatte illeeni hamma ati limsatte guutuu walii waraabba. Ofiitti seenee bar. Walii galleerran. Ofsa godhadhu. Doctor. Way. I love you. Love you too. Digar lappe kee raajeri. Akkami lappe raajeran gaa'esan akkatti jedhanii jedhee. Doktoriin tun jaalalli yoo magalaaf jedhe mucaan tokko gomitee datti akka waan na gaafatee narraa dhabee. Ani bakka ayyaana nu dubbadhaa bar. Okay, doctor. Wayye. Love you too. Osoo hin gahin umri arrii baasuu edda arrii baasee yeroo baasa. Reefunneen koo lalbishan jechuun reefuutti dhugaa dubbachuu. Muniirii gowwaa jirudha. Dhagaa wajjiniin isaadha. Dhagaan biyya keenya jiru. Ani koo an dhaggeeffadhu. An naman sodaadhu tokkoon qabu dhaggeeffadhu. Si faarsuutti, si jaallachuutti duuba kootimaa tokkoon qabu argiteetta. Kan ammoo viidiyoon maqaa keetiin fakkeenyaaf ji'aaf si wal bira qabee si galee akkuma maqaan kee biiftuu dhugaa dubbachuuf. Ati walumaa gala jireenya kootii fi yoo ati hin jirre dukkana callimee yoo ati jireenya koo keessa hin jirre. Si bu'e akka galee jecha tana naan hin jedhin midhiifan walii afaan marra hambifadha. Afaan marra hambifadha. Ati jecha amma jechuuf taatu tan. Ati jechuun jette dungoo yookaan waan ifaa lafarraa ati jettee. Ati anaaf jedhe akka keessa ana gubuuf garuu jechi isin fayyadamtan big shame. Isinis lalisaan arda ishee dhageeffataa jira. Anillee gara kanaan si dhageeffataa jira. Si fuudhe ati dungoo lafarraatti hundumatu si dungoodha mee an kamiin qabadha. Kamiin nama nama. Bubadde waliin. Isin maal jettani? Yeroo jari dhuftee ol seettee noommoo irratti diimaadhaan wal fudhannee deemna jedhan. Argitani? Isaan waan by the way waan isin dhageeffataatan hunduma argaa jira bar. Waan darbee naasee. Haa moodeeta gubattu moodeetaa gubattu yoo jarri nu ergaa jirti jarri nutti ergitee oseentee diimaatu illee duubatti gad deebinaa deemu caala. Waan darbee naasee hin kalas. Waan sichi dhufu haasee. Wanti darbee. Waan darbee yoo kaasanii garaan nama badaa sirbii wayii jira bar. Waan darbee. Amma ka'ii daqiiqaa 5 salaatii kottutuun keessa taa'u. Yalla guumu. Asitti akkatti warra baasalaa taa'u salaanaan achuma irra bandee asirratti. Kuni shortaa kan keeti akka filxaa suurii. Isa ilakkasi ufafoo kaayee jechuu harka kanaani harkatti kana laaptooppatti roofa achi ilaalaa kanaan akkana godhaa harka kanaan silkii tekstii deebisaa akkasis yoo tasallee ta'ee ani muge yoo an tasallee mugee xiqqoo hirribne qabeetiin tekstii nama deddeebisuu dadhabee voisii nama deddeebisuu dadhabee teki osoo markaa waa barreessu muge naa jirtanii reese.
Okay, isinis waraabaa na erga. Wallaahi billaahi warrina jala jirtan hundi keessan isin dhiira tokko wajjin seentee haasofnaan achuma waraabaa na erga sagalee isii jechuudha. Sirriitti waraabaa na erga. Ki warri koomentii faamilii maankii umrii naa dheeradha. Viidiyoo bar ati injooyin goonan akkana kaameraa dhiqanii naa eegana biiftu. Kaameratti dhiqaniituma ta'an. Inshaallah ijji ati limsatte illee hamma ati limsatte guutuu waliin waraabamu. Ofiitti seenee bar. Waliigalleerra. Obsa godhadhu. Doctor, Way, I love you. love you too. Digara laphee keeraa jedhi. Akkami laphee irraa jedhan gaa'essan akkatti jedhanii jedhee. Doktoriin tun jaalalli yoo magalaaf jedhe mucaan tokko koomintee datti akka waan na gaafateen irraa dhabee. Ani bakka ayyaanuma dubbadhaa bar. Okay, doctor. Wayyee, love you too. Osoo hin gahin umrii arrii baasuu edda itti arrii baasee jiru nama baasa. Reefunneen koo laalbishan jechuun reefuutti dhugaa dubbachuu. Muniiriin kun waan jedhudha. Dhagaa wajjiniin ilaala. Dhagaan biyya keenya jiru. Ani koo an dhaggeeffadhu. An naman sodaadhu tokkoon qabu dhaggeeffadhu. Si faarsuutti, si jaallachuutti, duuba kootiifaa tokkoon qabu argiteetta. Kan ammoo viidiyoon maqaa keetiin fakkeenyaaf ji'aaf si wal bira qabee sii galee akkuma maqaan kee biiftuu dhugaa dubbachuuf. Ati walumaa gala jireenya kootiifi yoo ati hin jirre dukkana cellimee dukkana cellimee yoo ati jireenya koo keessa hin jirre. Si bu'ette kalee jecha tanaan hin jedhin dhiifama walii afaanumarra hambifadha. Afaanumarra hambifadha. Ati jecha amma jechuuf taatu tan. Ati jechuun jette dungoo yookaan waan ifaa lafarraa ati jettee. Ati anaaf jedhe akka keessa ana gubuuf garuu jechi isin fayyadamtan big shame. Isinis lalisaan arda ishee dhageeffataa jira. Anillee gara kanaa si dhageeffataa jira. Siif wette ati dungoo lafarraa hundumatu si dungoodha mee kamiin qabadha. Kamiin nama yamma. Gubadhe waliin. Isin maal jettani? Yeroo jari dhuftee ol seettee noommoo irratti diimaadhaan wal fudhannee deemna jedhan. Argitani? Isaan waan baay'isawee waan isin dhageeffataatan hunduu argaa jira bar. Waan darbe naas. Haa moodeetu gubattu moodeetaa gubattu yoo jarri nu ergaa jirti jarri nutti ergitee oseentee diimaatu hin duubatti gad deebinaa deemu caala. Waan darbe naas hin kalas. Waan sichi dhufu haasa'e. Wanti darbe waan darbe yoo kaasanii garaan nama badaa sirbi wayii jira bar. Waan darbe amma ka'ii daqiiqaa 5 salaatii kottutuun keessa taa'u yalla guumu. Asirratti akkatti warraa baasa laata salaanaan achuma arraba hin deebi'u asirratti. Okay.